Garmaama. Qilleensi kun akkam to'atamaa jira jedhee man yaada. Mandarratti keessa jirtu hundumtuu nagaa qaba. Huubii akka hin dabarre, simbirroon illee akka hin dabarre, qilleensi naannoo kana darbu illee qulqullaa'uu qaba. Giiftii duree kiyya. Abeet abbaa biyyaa. Nan dhagaa abbaa biyyaa. Amma ati agartu kun qabeenyaa kooti. Qabeenyaa ati agartu kana kan koo kan ta'e hundumti isaa kan keeti. Kan kee godhee qabeenyaa mana kana keessa jiru mara isaa siif kenneera giiftii kiyya. Kanaaf marti isaa kan kee akka ta'e hubadhu. Ilma kiyya. Qabeenyaan koo marti isaa kan keeti. Waan akka hundumti isaa kan keeti. Kana hundumaatti dabalee immoo atis kan kooti. Wanti kan kootee hundumti isaa kan keeti. Akka kan keessan ta'ee bartanii boontanii akkasiin jiraatan hin barbaadu. Ani mootiin isiniif jira waan ta'eef. Yaa jireenya koo kana. Biyya waan keessatti dhalatee guddatee keessatti maqaan ala hin qabne fatamuun kana. Sambaree buna mana nuti galuun qabu waan hin keessa jiraadhuun qabu. Kaleessa galgala tokko dhufee lubbuu kooyi waan kan namoota yoo dhaqee ka'ee sumaa qabee mootitti iyya. Mootii mootii. Nabbeen kun irratti ka'ee sabbaa kottanna qabee yoo na argi gara mootitti as siqa. Mootiin humti isaa yoo jiraate mee ka'een garuma isaatti siqa. Mootiin barbaada. Mootiin barbaada jedhee maaloo gara mootitti na dabarsaa. Nageenya ammas. Maali wanti kana? Abeet. Nammo. Mee dhimma isaan ilaalaa fi wal gashigaa. Maal jedhan? Mootii kuma moo Nammo. edaa mootii koo halkan irra dhufee tokkichi mana koo seenee waan hin qabu qabeenya koo hunda gubee waan hin qabu hunda isaa guurratee ba'e kun akkuma beektu ati homaa ijoollee hin qabu jireenya waan hin qabu manaa fi qabeenya koo hunda isaa guurratee lubbuu koo waaqan na baase kanas sinitti machuu dhufe yaa mootii na dhagaa. Qabeenya kee wanta ati qabdutus jalaatii babbade. Maaltu naafe mootii waan tokko naannoo homaa mana hin qabu nama mana shiyyuu na gubuudhaaf waaqan na baase. Mee wanta qabeenya kee kana barbadeesse yookaan badduu baase beektaa? Namichi isa bara jira gamsiisaa jedhuun isumatu na jalaa saame. Gamsiis jedhama? Mee ani mootii ta'ee biyya kana keessa otoo hin jiru mootiin nagaanii biyyi kun ani bulchu kun goolamuun natti hin tolu waan ta'eef dhimma keessiif nan ilaala dhimma kanatti nan deema amma dhimmi keessiif alalaamutti deema. Adaraa mootii adaraa. Maalitti hanqaleessa baakuu dhangalaani. Akkanuma deemee sanan biyyuma keessa barandaa wayii jiraadha malee sanna qaba akka naguun qabu. Garmaama
Jajjaboon kun akkam qilleensa kana eegaa yeroo deeman yaada. Eegamaadha mootii kun lola sobaadha. Mandaratti keessa jirtu kamillee miidhaan irra ga'uu hin danda'u. Dootoon mootii jabaatee biyya kana keessa jiru taateen kun ta'uunsaa fakkaatuma kanatti. Kun saba mootii fudhatii. Mootummaa koraasuuf hin danda'u kun. Fudhatii mootii. Haadha qilleensi kun eegamu amma sirriitti jajjaboo koon jabaadhaa jedhe. Tole mootii. Turee kiyya haasa hiika. Turee abbaa biyyaa. Wayyo, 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 maaloo kaman godha, maaloo, biyyuma keessatti irratti geetti salphatti, wayyo, maaloo kaman godha, wayyo, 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 maaloo mootitti na dabarsaa, waan itti madduun qabaa na dabarsaa, wayyo. Wayyo! Wayyo! Nada bersa! Mootii. Abit. Ammas namni iyyata galfatu jira. Hee, ol gashika. Wayyo! Mootii bara-baraan jira. Hari bara-baraan namoo. Caakuu erga argadheetu isheen ergaan adeemaa jirtu namni jalaa guddee deema. Wayyo! Fal'inaa fal'ama. Mucaa kee erga argattee to mucaan kee karaa deemaa jirtu mucaa kee qabanii humnaan si jalaa gudeedani. Jalaa guddee deema. Qaama mucaa kee kanarratti dhiibbaa kana geessise ni beektaa? Nan beeka. Gamsiisaa namicha jedhamu tokkodha. Gamsiis. Egaa dhimmi gamsiis kun deddeebi'ee mul'achaa jira natti fakkaata. Taateen kun deemee as gara waltajjii mootummaa gootii kanaa dhufuunsaa waan hin oollee fi namni duraan simachaa tureera. Kan kees akkuma kana himata nama sana wajjin wal fakkaata waan ta'eef amma mootii ta'e jaba biyya kana keessa jiru ta'ee otoo jiru taateen akka kanaa uumamuunsaa natti tole waan ta'eef mee dhimma keessiif ni ilaala amma dhimmi keessiif ilaalamutti nagaan deddeebi. Tinaddafaan maaloo maal jedheen deebi'a baqqaanan salphadhe mucaan kun jalaa salphatti maal jedheen deebi'a gaama. Garmaama. Mootiin waan dhugamuu barbaada. Kun lola sobaadha mootii. Dhaga'uuni kan. Maali jaballi koo maali humna abaan hin jiraatu jechaadha. Mootii biraan deema yoona gadi inni gadi yaada ay qabeenya koo bara baay'ee kanneen guyyaa tokkotti moo hafuura gaa maalijo eessani qabarichi eessani yaatu mootitti dhala koo mootitti na dhiyyeessi maaloo mootitti na dhiyyeessa mootitti dhiyaachuun barbaada dhala koo maali laada gaaka mootitti dhiyaachuun barbaada. Ay qabeenya koo inni bara baay'ee tamee ijoo maalli guyyaa tokkotti moo ay humna dhabaa wayye ay akka itti jiraan laaleen makkatti beeku jiraadha Mas nama xiyyaa dhufe. Mee ani mootiin dhimma isaan ilaalaa fi ol gashaame. Beekaan alli tamaan maaloo halluu itti gita mootii Yoo. bara baraan bu'aa Ammoo. mootii Oo. kunoo qabeenya koo tokko tuuna fi bara koo guutuu kan inni tama'e mootii koo furmaata naaf kenni maaloo qabeenyi koo manca'eera jireenyi koo badeera inni inni tama'e daaraa ta'e qabeenyi koo humna abaan hin jiraatu biyya kana keessatti furmaata naaf kenni mootii. Qabeenya keetu babbade. Tokko tuuna fi lubbuun koo amma naa buyyuu akkatti hin baafadhe na beeka. Maaloo. Jireenya keetu manca'e. Eeyyee mootii naaf ilaala naaf haa ilaalu qaamni jiru. Amma jiraachuuf humna kee ol ta'e. Eeyyee. Mee akka takka wanta akkasii godhe kana beektaa qaama akkasii gochaa jiru kana. Maaloo gaafachaan ture akka biyyi jedhetti gamsiis jedhu gamsiis. Gamsiis. Eeyyee gamsiis. Biyyaa gamsiis kana maalan beeku gamsiis kana ijaan argaa nama sodaachisa mootii koo maaloo. Ani mooticha baatee biyya kana keessa amma jirutti waa'ee dhimma gamsiis kun akkamittiin deddeebi'ee mul'achuu danda'e? Raawwanna kana dhimma kana anaaf dhiisi.
dubbiin kun ikkoo deemees gara mootummaa kootti dhufaa jira waan ta'eef dhimmi gamsiis kun deddeebi'ee mul'achaa jira qaamaan hoogganaa jiru waan ta'eef kanaaf dhimma gamsiis kana ammaa kaasetti adeemuu qaba waan ta'eef amma dhimma gamsiis kanatti adeemee dhimma keessiif ilaalutti ati deemu. Maaloo mootii kootti na dhaha. Mootii kun gabbaa. Kun hojii hojjettoota keessa. Gabbaa'e mootii. Dhimma kana nuti loltoonni kee bitaan hin baafna hin qabna murtoo irratti fudhanna. Maal mootii ta'e biyya kana keessatti nuti jabaatee tun jiru namni tokko akkamitti biyyaan taphachuu danda'e? Nuti qabna. Garmaama. Miras dhiyaadhume. Amma dubbiin gamsiis kun biyyaan taphachaa jiru kun hawaasan bulchaa jiru hawaasan hoogganaa jiru keessatti miidhaan ni geggeessaa jiru kun waan natti tolaan jirree fi amma asumarraan waajii tokko baafnaa gamsiis namni jedhamu kun bakka inni jirutti eeriyaa iddoo inni jirutti to'annaa jala akka inni ooluu fi mee ammaa kaasee murtootti adeemuu kooti waan ta'eef jajjaboo gosa naa waami gara ergaa kanaatti erginaati. Tole mootii raawwan. Abi sirba ini kematu ya. Hadirat. Jajjaboo. Isini burochaa dhedheeroo sana bura jajjaboo ciccimoo naman keessaa tokkodha. Biyya kana keessatti mootii ta'ee tun jiru eeriyaan jiraadhu kan hoogganu si waan ta'eef amma namichi tokko tun biyya kana keessatti mootii ta'ee jiru biyya kanaan taphachaa jira hawaasi komii dhiyeessaa jira waan ta'eef hawaasan bushu kun immoo komii dhiyeeffachuun isaanitti tolaan jiru. Kanaaf bakka inni jirutti iddoo inni jirutti gamsiis nama jedhamu biyya kana keessa kan jiru biyya kanaan kan taphachaa jiru hojii hamaa hojii jibbisiisaa amma dubartoota namaa ijoollee namaa maana namaa wanta jiru hundumaa badduu baasee barbadeessaa jirutti deemaa jira waan ta'eef bakka inni jirutti iddoo inni jirutti hidhatanii morma isaa qabdanii rarraaftanii akka jabina keessanitti warra isin jajjaboodha waan ta'eef rarraaftanii akka isin qabda iftan ajaja isinitti kenneef amma deemaa raawwadhaa. Raawwadhaa. Abet. Amma qabamee dhufuu qaba malee. Gamsiis biyya kanaa qabachuu qaba. Namicho. Mana gadheessaa. Mana isaa nutti agarsiisaa ka? Isin keessaa namni mana gamsiis beeku jira? Nan beekan. Isuma kanadha. Manni gamsiis kunoo isuma kana. Qaba. Gamsiis. Dagadhiisani mootii jira biyya kana. Mootiin beeku. Dagadhiisani. Gamsiis amma qabamee dhufa mootiin. Yaada garaa keessa irraa wixxaa obsumaanii. Dhufeera. Mootii gamsiis qabamee dhiyaateera. Mee olga shaakaa. Mas gabbaa'e fuula mootii duratti dhaabbachuuf jirta. Maali kun akkam nama laalaa. Jajjaboo to'annaa keessan kan irraanfanne. Maali kun akkam akkamii jechuun akka uutaalee akka qoqqorrobbisoo jechuun mee maalidhaati? Eenyu jedhamtaati? Gamsiis inni jedhamee
hawaasa biyya koo goolaa jiru kun siidhaayi. Hawaasa goolamee Hawaasa koo goolaa jirta. maqaa goolamee. Yooman goolee akkasiiree karoorri koo akkasin ture. Akkas miti yaadi koo. Ganaa tokko tokkodha. Mana ishee nama ishee walitti balleessu ture kaayyoon koo. Bakka hin taanetti natti dhufte ati. Bakka hin taanetti na qabdi. Beeki fuula mootii fuuldura jirta. Na dhisi koo. Abbaa tasgabbaa yaasi. Utuun sirratti fudda. Ganaa yoo si hafes harka mootii jala galtee taa'amma. Bakka hin taanetti natti dhufte. Taatee ati biyya kanaan biyya hambishaa jiru keessatti goote kun taatee baay'ee hamaadha. Hawaasa namaa irratti qabeenyaa isaa barbadeessitee, isa xiqqaas guddaa balleessitee, ilmaan namaa guteettee, taatee ati goote walumaa akkasa hawaasa hambishaa jiru keessatti wanta jibbisiisaadha. Taatee amma kana akka ati gootu maaltu murtoo si fudhachiise? Daqiiqaa muraasa sii kenneen jira. Sababa isaanitti mittee Amma. akkasumatti odeeffama yoo ta'e boo waanuma salphaa yoo Kamii haa ta'u dubbachuuf yeroo sii kenneera. garuu yaa mootii dhuguma miidhama koo rakkina koo dhaga'uuf jettee na gaafattee miti. Hundumaa dhimma keessiif ilaaluuf ani mootiin kunoo iddoo qabadhee si eegaa jira. Tole kaa garaa keerraa na dhaggeeffadhu. Tole. Aniif obboleettiin koo haadha keenya duukaa jiraanna turre. Abbaa hin qabnu turre. Haati koo nutti dadhabdee qoraan baattee ba'aa meeqa keessa dabarte dhiphina meeqa keessa dabarte nu guddifte. Garuu guyyaa tokko akka yeroo kaanii ganamaan hin kaane. Ganama ka'uudhaaf carraas hin arganne. Siriirra ciistee achumaan hafte akkas ture. Haati koo dhukkuba akka qabdullee nu hin beekne. Garuu guyyaa galattee buusi. Nu ijoollee waan turreedhaaf sababa isaallee gaafachuudhaaf waa tokko nu galan turre. Ittuma naannofnee boonya turre. Garuu obboleettii koo irra fooyya'aa waan hin tureefan namni nu birmatu yoo jiraateef jedheen oliif gadi naannee bu'aan ture iyyaan ture. Garuu nam tokko gurra isaa kennee nu dhaga'uudhaaf eeyyamamaa hin taane. Nam tokkollee akka nu jalaa hin qabne gaafa hin arge imimmaan koollee nama narraa bu'u gaafa nabi dur baay'ee ani imimmaan narra taa'ee hin beeku haadha koo narraa haqatu. Guyyaa sana garuu oliif gadi bu'uunyaa haati koollee na jalaa hin qabdu. Isan gadi ba'ee iyyaa ture ol deemullee achumaan lubbuu ishee dhabde. Haati koo naaf haadha qofaan turre. Haati koo naaf haadha duwwaan turre. Yoo kanaan ga'e aniif obboleettii koo jaalalaan jiraachuu eegalle gadda haadha keenyaa irraanfanne. Namoonni gara jaboo hamoon kun garuu nu biraa bu'uu hin dandeenye. Obboleettiin koo gaafa isheen gudeedamtu ani humna hin qabu abbaa baadhaan qabani jedhani gaafa isaan gudeedan eessa turani warri har'a qabeenya koo jedhan eessa turani yaa mootii natti eessa turani namoonni kun gaafan eessa jiru gaafan. Taatee nama kana akka ture kan beektu. Ani mootiin biyya kana keessa dhaabbadhu mootii qajeelummaadha. Saba kanaaf kana dhaabbadhu. Rakkoo nama kanaa ga'e kan jiru dhuftee ana mootiitti maaf beeksisuu dadhabdeeti. Maatti beekna nuyi yeroo sana ijoollee turre tapha qofaa beekna turre. Mootiimti jiraachuu bakkeeyyuu eessattan beekan? Egaa mootiin jiraachuu isaa beeku yoo wallaaltes kamis haa ta'u amma wanta ati goote yookaan wanta ati hojjette kana ilaalee mootiin amma kanatti wanta gara silaaf waan hin qabneef kan inni siin jechuu danda'u galmee irra wanti jiru wanti caafamee jiru maal jedha waa'ee namoota akkasii kan jedhu galmeen siif dubbifamaa sana booda murtootti adeemna. Galmeen waa'ee dhimma yakkamaa hawaasa bushuu ilaallatume dubbifamu waa'ee nama kanaaf.
Caaffanni akkas jedhama. Namni uummata harka mootii jala jiranitti miidhaa geessise murtoo keessa deebii hin qabneen murtoo du'aadhaan adabama jedha barreeffama. Egaa wanta barreeffamee jiruun sitti faradama waan ta'eef kanaaf ani mootiin biyya kanaa hojjette kana ilaalee murtoo kana sitti murteesseera. Amma gabaa kutaa adabaatti isa geessa. Tafaa Deebisaa. amma guyyaa murtoo isaatii ga'utti Gara lafa dukkanaa keessaa hidhaa jabeessaatti. Girmaama. Nagaa mootii. Amma namni kun du'a adabaa sana turutti guyyaa murtoo waan dhiyaatuuf mee hojii geggeessaa sana waamu. Deebi'aa mootii. Guyyaa murtoo amma dhiyaatutti wanti godhamu hawaasa bushaa jiru kana bor sa'aatii 9 irratti murtoon waan dhiyaatuuf hawaasi naannoo kana keessa jiru hawaasa bushaa jiru biyya kana keessa kan jiranii tokko utuu nafi murtoo badii nama dalage kana irratti murtaa'aa waan jiruuf amma beeksisa hawaatiin akka ba'u asumaan dabarseera. Amma dafaa raawwadhaa. Raawwadha mootii. Dhaqi. Kabaasaa kan mootii. Banaa gara. Dhagaa dhaggeeffadhaa. Namoonni fuula mootii duratti dhiyaatanii gaaffii qabaatan namoonni fuula mootii dura wantoota isin irratti miidhaa gaggeeffameef fuula mootii duratti himata dhiyeeffatanii jirtan guyyaa gaafa borii jechuunis guyyaa gaafa 33 ji'a 10 bara 2013 keessa dhuftanii fuula mootii duratti gaaffii qabdanii deebii argattan gamanumaan isin beeksifna. Mootii. Dhiyaateera gamsiis. Hawaasi kun dhiyaateera. Dhiyaatu. Hawaasi kun dhufu waan inni jedhu warri anis mootiin murtoo qabu jira waan ta'eef itti adeemna. Hawaasni murtooti fudhatte irratti baay'ee gammadeera mootii. Mootii qajeelummaadhaan ni beeku. Kanaaf Mootiin namicha sun nu ajjeesuu qaba. Maal ajjeesuun? Otoo dandeettii dhiibna ofii keenya. Ofii kun. Gaafa duraa maal dhiifte osoo? Humna maal qaba gubbaa waan Uummanni dhuftuu dhiyaateera mootii. hawaasi kun dhiyaateera. Dhiyaataniiru. Waltajjii galma mootummaa kanatti dhiyaatanii. Galma mootiitti dhiyaadhaa. Galmaama. Nagaa mootii. Jajjaboo kun jiru mitire. Eeyyee. Egaa guyyichi guyyaa murtooti waan ta'eef isaa biyya kana goolaa ture irratti murtootu faradama waan ta'eef mootiin akka isaatti murtoo kana ni qaba. Hawaasi ani si geggeessaa jiru kun waa'ee miidhamtaniif waa'ee nama kanaa maal jettu? Maaloo qabtaa nuti gadhiiftoodha. Nuti gadhiiftu. Ani akka kootti namichi kun baay'ee na miidhe baay'ee miidhame
Kanaaf ani otoo yookiin aduu yookiin fannifamu hin jedha. Ani na salphiseera dhala koo salphiseera waan ta'eef aduun jedhan kan gootu. Wanti godha yoo dhagahee nuuf aduu maaloo nuuf aduu. Mootii Abit. murtoon ati fudhatte qulqulluudha. Murtoo ani fudhadhe sababii kunis murtoo kana yaadaadha. Kanaaf yerichi yeroo murtooti waan ta'eef jajjaboo as butaa. Badii hojjeteef yakka inni hojjeteef wanta inni hojjete hunduma isaaf badinni isatti faradamee jiru murtoo du'aati waan ta'eef murtoo du'aa isatti faranneera. Dhufe kuwan. Mootii! Mootii! Mootii na dirma mootii! Laga dirgoo kun jechuudha mootii! Ni busooy! Lisiin na dirgoo kun! Mootii! Liji! Gudichi kan kooti. Maaliif yaa mootii? Kan nama gudee deewana. Ilmi kee qulqulluudha. Kan nama gurracheessu ana, kan qabeenya nama balleessu ana. Maaliif ilma keessa qulqullu? Ilma keessa qulqulluu moo? Isa cubbuu tokko hin qabne moo? Isa qajeelaa moo yaa mootii? Isa mudaa tokko hin qabne moo? Maaliif ilma keessa qulqulluu akkas goote? Maaliif reeyya mootii kun? Kureetiyyaa waa'ee ilma keetiif amma kana buusee hin dhiphatin. Gamsiis. Badii ati hojjettoon hundi isaa du'aan kan si ga'u ture. Wanti ati hojjettoon hundi isaa du'a sitti barachiise. Cubbuu ati biyya kana keessatti hojjette hundi isaa du'aan kan si ga'u ture. Cubbuu ati hojjette kana ofii kee baafachuu waan hin dandeenyeef. Ofii kee ofirraa xumuruu waan ati dadhabdeef. Tasumaa waan ati hin dandeenyeef. Ofii kees kuulamuu waan ati dadhabdeef. Qooda ati cubbuu kanaaf tuutu mala ilma koo kenne waan ta'eef. Gatii cubbuu keetii ilmi koo xumureera. Gatii ba'aa sirra jiru ilmi koo xumureera. Kanaaf saayitii kanaa kaasee isa jireenya keetti faradame sana sirraa ka'eera. Wanti jireenya keetti kaleessa eeggata murtoon faradame sun sirraa ka'eera. Ilma koo immoo akkuma ni ba'aa nama hundumaa isarra kaa'e, cubbuu nama hundumaa isarra kaa'e, cubbamaa irratti faraduu akkuma hin danda'u, isa cubbuu hojjete faara agarsiisuu akkuma hin danda'u, akkuma ni isa ajjeese immoo ani isa du'a keenan kaasa. ካንተ ተለይቼ እንዲሁ አልተውከኝ በፊት አዳንከኝ በምትወደው ልጅ በኢየሱስ ታረከኝ ምን ብዬስ ልናገር ስለ አንተ ጠፍቼ እንኳን ብትፈልግ ምክንያት ለመሰል ፍቅር ሁሌ የማትለወጥ
ፍቅር ነህ አንተ ዛሬ ፍቅር ነህ